Alaamaa wayii naa kadhadhu jee. Alaamaa sii kadhadhee deem Rabbi alaamaa sii haa godhuu jedhaniin. Hoggaa dhufee ganda isaaniitti kana gaggaragale goororraa bakka tanaa ife duuba. Ee miskiina ee miskiina abbaa gadaa dawsi astuu ife duuba. Ifaa jennaan gaa boonzaa abbaan fedhe duran dhaabbata. Abbaa gadaa islaamattis abbaa gadaa dawsii ni beekta. Nama maatii 80 fuudhee hijiraa nabi bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Maatii sadde abbaa warraa 80 jechuudha. Ee miskiina abbaa gadaa dawsii. Yaa ergamaa Rabbii ummata kiyyatti na ergi jee bar. Da'waan itti godhaan. Mee mee yoom islaamawee hangam barate hangam ture ati ilaali mee. Xufeyl ibnu Amrii jedhanii Nabi Muhammad bira dhufe warra Dowsi Xufeyl ibnu Amrii ad-Dowsi fira Abi Hureyraati fira Abi Hureyraati abbaa gadaa Dowsiiti abbaa gadaa Dowsiiti abbaa gadaa Islaamaati abbaa gadaa Islaamaati. Namni biyya teenya kana jiru yoo abbaa gadaa ta'es abbaa gadaa gosaa qofa osoo hin ta'in abbaa gadaa Islaamaa illeedha. Yoo ka uf beeku taate. Li'annahu ummanni inni irratti abbaa gadaa ta'e kun ummata Islaamaati. Barri gadaasaa gadaa Islaamatis of keessaa qaba. Yoo ka beeku taate namni sun. Yoo isin keessa jiraates itti himaa yoo hin qabne itti himaa. Abbaa gadaa Dawsii ni beektaa? Xufeyl ibnu Amrii jedhaniin. Makka dhufe Nabi bira sallallahu alaihi wasallam. Yeroo hamtuu Qureeshiin keellaa hiitee akka nuti amma keellaa jimaa hiinu kanatti keellaa namatti eegan hiite Qureeshiin. As koblaayii wajjanii warra asiin nama gaffe'u san ka karatti eegan sun hin jiru. Akkasii kana kararra hiite. Eenyu eegan? Nama Muhammad barbaadu, nama Muhammad himatu qofa eega keellaan kun. Himi cabsee bira dabre. Jaarsi kun hoggaa Makka dhufe. Umran godhee Kaabaa ziyaaree umraa godha jee dhufe. Arabni duris hajjii fi umraa numa godhaa beek. Haa waa golommatanii malee. Qureeshiin keelluma irratti eeydee qabde jaarsi beekamaadha. Yaa Xufeyl Yaa obboleesso biyyi teenya badde. Gurbuma keenya tokko rabbi nurra kaaye Maammat Abdallaa. Keenyuma. Maammat Abdallaa kun jaarsaa jaartii adda baase. Abbaa fi ilmoo adda baase. Oolla fi oollaa adda baase. Nuti nu diige. Diigiinsi nu diigamne kun akka ganda keetitti sin galle. Hadaraa namtichuma kan ofirraa eegi jedhaniin hanga xawaaftee as keessaa baatu. Mee dhageessee dubee jabaate. Sheeticha ganda keenya kana qubate kana darasicha kana ofirraa eegaa namni jee ammaa isin keessaan dhabamuu beeka. Ammoo isaa fi rabbi isaa wal beekan. Nuti hin qorannu. Akkana hoogganaa fi ni jiraa beeki lafa jala bakka hadheessutti balaan lafa guute rabbi jalaa nu haa baasu. Hajuu dhabamuu beeka. Ani waan hin dur beeku sii baa beekan. Miskiina wallah. Masii galee amma. Hadaraa namtichi kun akka si namticha kana hin qunnamin jedhanii qabanii hiraatatti godhanii halkan guutuu hiraata irratti itti haasawaa bulanii ganama nin xawaafa jee hoggan gabbaye jibriin gurra cuqqaalladhe jee. Gurra kanas jibrii gurra kanas jibrii maal haasawumti namticha sanii akka gurra kiyyara nan baanne. Namticha balaa akkasitti biyya diigee fiite isaan shuuf miidiyaa polotikaa afuuffaadha. Afuufanii akkana godhan maqaa namaa balleessu maqaa balleessa waan jedhan. Jibrii gurra cuqqaalladheetiin hoggan ka'abatti gabba'u inni kunoo ka'abaa mogga taa'a fa'aballah anumaa gurra cuqqaallate malee rabbiin ni dide gariin kalimaa waan inni dubbatu gurra na buute jedhe. Hoggaa saniin siyaa Xufeyli ofiin jeje. Ani jaarsa biyyaati. Jaarsa dhiiga namaa itichu. Ka gumaa haasawu. Ka rakkoo ummataa wal'aanu. Abbaa gadaa dowsi. Ilaa yoomin an namaan gowwoomee gurra cuqqaalladhee deema. Amma sii galee ilaalamma. Bara hoggaa rabbi si bayyanachiise. Ilaa yoomin an namaan gowwoomee gurra cuqqaalladha. Namtichi kun yoo waan kheyrii dubbate irraa hin qeebala. Yoo hamtuu dubbate fuula isarratti hin deebisa. Jaarsa bilchaataa biyyaati abbaa gadaa dowsii. Maaliin gurra cuqqaalladha jee jibrii baasee darbe. Taraa duraatii beek tarkaanfii dura rabbi kararra si kaa'utu. Akkana si wakkala rabbiin dubbate. Kheyrii siin fedhee beek. Abbaan fedhe si cafaqus ati sullama duraa ka qaceelloo miila irra kaawuun jibrii darbuu sanitu. Jibrii gurra cuqqaalsa akka hin dhageenyeef. Shuu namni akkatti nama gaafa si baasee eegee si magarsa namni duuba namni hogga si qabeechi loon si godhee gaafa si magarsee eegee si magarsa namni guyyaa adii gurra si cuqqaallachiisee jiruudhaatu wayii hafte akkana kunoo namni miidiyaan akka namarra dalagu ololli akkana nama godha nama tokko maraachee jinnii godhee nama nagayaa jinnii godhee nama doofaa immoo nama godhatu ololli hanga xiqqaa tokko. Booda Nabi siqee sallallahu alaihi wasallam mee waan Rabbiin sirratti buuse waan si bira jiru ni dhageessi jenne. Ni dhagaye. Achuma odoon kayin ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Islaama. Allimuu akhaakum jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barsiisaa obboleessa keessan kana jeen. Suuraa muraasa takka afaan kakkaayanii yaa ergamaa Rabbi arsilnii ilaa qawmii jee bar. Miskiina abbaa gadaa doosi. Yaa ergamaa Rabbi ummata kiyyatti na ergi jee bar. Daawaan itti godhaa. Mee yoom islaamawee hangam barate hangam ture ati ilaali mee. Barataa dalaga namni. Nyaataa dalaga. Barataa dalaga. Barataa barsiisa. Barataa gorsa. Fixee xumuree ganaa haarawatti da'waa lafaa kaasaa. Eessa jira karaatiin akkanaa ture yeroo. Waan dhageessi amma asii fuute manatti hin galta dura warra keetitti hin galu. Obboleeyyan keetitti nama si bira jiru nama wajji saahiba keetii nama wajji bakka takka teessu nama buna wajji dhuydu. Achuma himuu eegalta. Na ergi gara ummata kiyyaati ammoo rabbi naa kadhadhu akka rabbiin mu'jizaa wayii alaamaa wayii naa godhu jee. Yawa jaarsa bilchaata. Aliyyee Roobaa qobboo geessinee gaaf tokko Aliyyee Roobaa rabbi rahmata isaa haa godhu. Jaarsa dhiiraa beeka jaarsa dirrawaa Aliyyee Roobaa. Fuunee muhaadaraa qobboo geessinee kitaaba dhaggeeffatee dhaggeeffatee carraa naa kennaa jee. Kennaa boo Aliyyee Roobaatti carraa fudhatee mikirifoon fudhatee dhagayaa jee. Khabiirran biyyaa baatii sadi sadii murtii itti godhanii wahni beetii erguudha jedhu. Yoo tabaatee isa Aliyyee Roobaa. Maali adeero rabbi rahmataa godhuuf jaarsa. Qur'aana dila kitaaba isin amma himtan kana eessa dhoysan isaan jedhu. Baatii sadi sadi firdiitti godhii karshaallee geessu. Yaa abbaa Aliyye badala nama dila sanitti laffaan dirri dhawarraa odoo suma qofa qaraasifanne nu gayan jedhu. Rabbumaan nu laffaasisee akkasi mataan nu caphe silaa tokkichuma akka keetii kana qaraasifannee dhiifne silaarra wayya. Daqiiquma muraasa ta'etti waan namni haasa'u galeef jaarsa. Alaamaa wayii naa kadhadhu jee. Alaamaa sii kadhadhee deem rabbi alaamaa sii haa godhuu jedhaniin. Hoggaa dhufee ganda isaaniitti kana gaggaragalee goororraa bakka tanaa ifee duuba. Miskiina miskiina abbaa gadaa doosi. Astu ifee duuba. Ifaa jennaan gaa boozaa abbaa fedhe duran dhaabbata. Kanuma fuuluma kanarraa ifaan boozaan jira. Kanuma laalee hafuularraa kun hin taaneef nabiitti deebi'e amma sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa rabbi gandi keenya kun ka gaddaafati oggumaa waan nuti karaa abbaa isaa gad lakkise rabbi fuula kana fallag godhee jaan booda. Miskiina ni beeka gaddaafa. Hogguma san fuulli isaa kun ife akkanuma rabbi fallag godhee ja'anii ifaan kun asirraa ka'ee bakka birootti akkanaa dabru rabbi naa kadhadhu jedhe. Ka fuularraa kanaami bakka birootti akkanaa dabru. Ifaa kana yoggaa akkas jee ifaan eessa dabre ifaan utaalee xiilaa gubbaa bu'e halangee isaa gubbaa. Damiinni maaliin haasawa abbaan gadaa? Maali mallattoon isaa? Xiilaa. Xiilaa gubbaa bu'e ifaan du. Ifaan fallaqju boozaa sun. Amma dubbiin tolte gaa ta xufeelli. Ilaali hogga inni jee ifaan laal. Ilaali hogga jee halangee akkana godhu ifaan fallaq. Ati gabaabdutti daawaa godhee ittillee mokkoramee qabsaawee dadhabellee ittis deebi'ee gaafa toora Khaybaraa tana ama 7 dhiyaatan nama maatii 80 fuudhee hijiraa nabi bira dhufe sallallahu alaihi wasallam. Maatii sadde abbaa warraa 80 jechuudha. Ilmaan malee abbaa warraa 80 fuudhee hijiraa bahe nabitti alayhi salaatu wasallam.